Akka mul'atanii kun barnoota akkaawuntiingii afaan Oromootiin kan laatamuudha. Har'a paartii 13ffaarra geenyeerra. Paartii 13ffaan keenya peeroolii jedha. Peeroolii jechuun maal jechuudha? Peeroolii jechuun hojii herreega kaffaltii mindaa hojjetaatiif hojjetamu jechuudha. Egaa dhimma peerooliitti wal qabsiisee hojjetaan baay'een yeroo hedduu gara waajjira maallaqaaf walta'iinsa dinagdee yookiin dhimma waajjira maallaqaatti akkasumas gara dhaabbilee dhuunfaa fi dhaabbilee misoomaa yookiis ijoo garaagaraa ta'an immoo gara kutaa dipaartimentii faayinaansiitti yeroo hedduu komiidhaaf wanta adda addaatti deema. Mee amma peeroolii keessan yookiin mindaa ji'aan argattan hammam akka argattanii fi hammam akka isinirraa hir'achuu qabu didaakshinii keessan fi guutummaa isaa maal akka ta'e eenyumtiyyuu ofiisaa baruu akka danda'utti har'a bal'inaan wajjiniin ilaalla. Caalatti immoo akkaawuntaantotaaf yookiin immoo hojjettoota herreegaatiif kun beekumsa bal'aa waan ta'eef sirriitti yoo hordoftan gaarii ta'a. Egaa peeroolii jechuun kaffaltii mindaa hojjetaatiif hojjetamu jechuudha. Gabaabbinaan mindaa hojjetaa shallaguu, taaksii irraa hir'isuu, peenshinii yookiin immoo soorama jechuudha hir'isuu. Akkasumas immoo neet peey yookiin waan inni qulqulluutti argatu dhuma ishee jechuudha. Ishee callaa ishee salarii isaa callaa adda baasuu mootummaa fi hojjetaa gidduutti sirnaan galmeessuu jechuudha. Kun tokkoffaasaadha. Lammaffaarratti qabxii lammatarratti foormulaa isaa ilaalla. Foormulaan peeroolii inni guddaan isaa neet peeyin yookiin immoo kaffaltiin callaa gross salarii hir'isuu, taaksii hir'isuu, peenshinii akkasumas asir deduction yoo jiraate irraa hir'isuudha. What does it mean? Asir deduction maan, tax maan, pension maan waliin ilaalla. Yoo inni immoo net salary is equal to taxable income minus employment tax minus employee pension jedha. Gross salary jechuun maayini jalqabatti tokko tokkoon inni gross salary, tax, pension, deduction inni. Gross salary jechuun ida'amoota basic salary, allowance taxable ta'ee boonasii, overtime, commissionii maal warreen kana tootaalii isaa walitti qabaansa maal jedhama? Gross salary jedhama. Egaa basic salary jechuun maal jalqabatti namni tokko gaafa qacaramu obbo ebaluu positionii kanarratti akka hojjettaniif waajjirri keenya yookaan dhaabbanni keenya ji'aan mindaa birrii 15,000 yoon immoo birrii 12,000 haa jennume birrii 12,000 argachaa akka hojjettaniif isin qacareera jedha. Qarshiin 12,000 kun beezikiidha. Sigalee beezik yoon immoo handhatittiin waliigaltee gooteettiin qacaramtedha. Daballi adda addaa malee inkaamota garaa garaatiin alatti jechuudha. Haa ta'uti garuu dhaabbanni sun haala hojii mana hojii isaa irratti hundaa'ee yoon immoo akkasumas pirinsipilii isaa irratti bal'ina hojii isaa akkasumas argacha galii dhaabbatichi qabu irratti hundaa'ee hojjettoota isaaf yoo barbaade bifa allowaansiitiin dabalataan kaffaluu danda'a. Allowaansi taksabilii jechuun gaa hiikaa isaa achiin argama. Allowaansi taksabilii jechuun allowaansi jechuun gabaabumatti taksabilii fi nan taksabilii isaa boodatti deebina. Maal haammata allowaansiin? Tiraanispoorteeshinii ta'uu danda'a, meedikeeshinii ta'uu danda'a, kan bilbilaa ta'uu danda'a, mana kiraatiif ta'uu danda'a. Itisi gosa baay'eetu jira allowaansi. Sigalee allowaansi lafa gammoojjii lafa ho'aa ta'uu danda'a. Allowaansi bifa kompenseeshiniin kaffalamu. Wanta hedduutu jira allowaansiin. So gosoota sana keessaa kan barbaade yookaan tokko yookaan lama hojjetaa isaatiif dhaabbanni tokko ida'ee kaffaluu danda'a jechuudha. Egaa basic salariin isatti qacaramtu allowaansiin waan dabalataan si kaffalamu inni boonas jechuun immoo dhaabbileen biizinasii hojjetan yoo inni immoo dhaabbileen profitable organization ta'an profitable organization not another for example waajjira mootummaa hin dabalatu maaliif inni expenditure based dha budgetary irratti hundaa'etu hojii ajajame qofa galmaan ga'a malee biizinasii bu'aadhaaf jedheen hojjetu waajjirri mootummaa jechuudha. Garuu dhaabbileen adda addaa construction ta'uu danda'a, dhaabbilee biizinasii garaa biroo ta'uu danda'a. Isaan kuni waggaa irratti bu'aa buufatan irratti hundaa'anii fakkeenya baankii fa'aa fudhachuu dandeessu. Bu'aa isaanii irratti hundaa'anii dhuma waggaa irratti bu'aa argatanirraa hojjetoota isaaniif paarsentaa mindaa hojjetaan tokko qabu yoo fedhe paarsentii 20 yoo fedhe paarsentii 15 baasawee tokko fedhii irratti hundaa'a lammata immoo pirinsipilii mataa isaa danda'e qaba jechuudha. Kana irratti hundaa'ee dhuma waggaa irratti walitti qabe yoo hin mindaa ji'a 3 yoo hin mindaa ji'a 2 yoo hin paarsentiidhaan kan inni kaffaluuf
boonasii jedhama. Inni biraa overtimeidha. What is overtime? Overtime jechuun namni tokko hojjetaan tokko sa'aatii idilee isaatiin alatti sa'a idilee isaatiin alatti dabalataan kan inni hojjetu. Hojjetaan tokko sa'aatii 8 hojjetuu qabaadha. Sirri. Garuu galgala ture yoo inni immoo ganama utuu sa'aan hojii hin gahin seenee akkasumas guyyaa dilbataa dabalataan immoo guyyaa ayyaana waggaa kan inni hojjetu overtime jedhama. Isa kana yoo hin qabaatate hojjetaan tokko itti dabalame. Commission. What is commission? Commission jechuun immoo kunis amma dhaabbilee kan akka fakkeenyaaf real estate adda addaa ta'uu danda'a, construction adda addaa ta'uu danda'a. Dhaabbileewwan commission kaffalan fakkeenyaaf hojii dabalataa gara hojii hojjetuun alatti hojii waajjira keessa taa'ee hojjetu qacaramee hojjetuun alatti maamila tokko fidee yoo warraa bichisiise yoo inni immoo yoo investment waan ta'e tokko waan dabalataa tokko hojii dhaabbanni sun hojjetu kastamarii waan hojjetu ta'e kastamarii wayii fidee yoo waa gurgursiise yookiin bichisiise yookiin waan tokko hojjete dhaabbileen komishinii herreegan dabalataan komishinii herreeguuf ni danda'u. So tootaaliin yoo inni immoo ida'amni jarreen kanaa asirraa kaasee haga asiitti kan jiru kun guutummaan isaa walitti dhufee dabalataan kan biraallee yoo jiraate maal jedhama? Gross salary jedhama jechuudha. Amma isin galeera. Egaa gubbaa kanatti yoo deebinu net paying jedhaga. Gross salary warra nama isinitti odeesse kana hir'isu taaksii dhumarratti mootummaaf kaffalu. Taaksii innis immoo taaksichi maalni warra taxable ta'an kanarraa akkasumas pensionii fi other deductionii hir'atee kan kaffalamudha jedha. Other deductionii nomaan asitti other deductionii hafeera. Other deduction jechuun gara gaditti isinii qabeera. Sababiin isaa as caalatti gara gaditti yoo ifan gaariidha jedheen. Asitti isinii ibsuu nan danda'a akka hubannoo isinii. Other deduction jechuun hir'ifamoonni dabalataan hojjetaan tokko irraa mindaasaarraa ji'a ji'aan hir'atu ni jira. Fakkeenyaaf kun tokko kosti sheerii ta'uu danda'a. Ajaja mana murtiitiin fakkeenyaaf namni tokko hojjetaan tokko seeraan ala yookiin immoo yoo alatti bahee yookiin daa'ima wayii qabaate haa jennu yookiin immoo seerumaan ta'ee fuudhee ka'ee wal hiikee daa'ima wajjin haati manaasaa baatee haati manaasaa himattee mana murtiitti ji'a ji'aan akka irraa mindaan qallaba daa'imaatiif cituuf yoo itti murteeffatte itti ta'e ji'a ji'aan maal godhaa mindaasaarraa hanga gaafa umuriin waggaa ishee daa'ima sana 18 ga'utti hin kuta. Inni kun maal inni deductionidha. Inni biraa deductionoonni baay'een isaanii jiru fakkeenyaaf amma hirmaannaa misooma adda addaatii fi kan akka abbaayii fi kan akka boondii garaa wantoota adda addaatu jira. Inni kun other deduction jedhama. Kun immoo maal hir'ifamoota keessatti taaksiin inni irrata, penshiniin inni irrata, deductioniin inni irrata dhumarratti jechuudha. Akkuma warri kun walitti da'amanii jennu isaan sun immoo maal jechuudha gama hir'ifamootatti jechuudha kaa'u jechuudha. So ida'ama kaffaltiiwwan kanneenii fi kan biroollee yoo jiraatan osoo taaksiin irraa hin hir'ifamiin kan jiranidha jedha. Arfaffarratti maal ilaalla? Taaksiin kaami? Taxable income. Taxable income jechuun maal inni egaa? Taxable income jechuun galii seerri taaksii kaffalamuu qaba jedhee itti amanudha. Fakkeenyaaf akka Itoophiyaatti abbaan taayitaa galii fi gumruuka Itoophiyaa yeroo hedduu labsiisan haaromsan ni baasa. Wantoota ati argattu mindaa dabalatee wanni ati dabalataan argattu kun ansila kana dabalataan kan akka siniin jedheera kan akka transportationii kan akka medicationii kan akka airtime kan akka wantoota adda addaa kuni baay'een isaanii additional income kan ta'e wanti benefit faana wal qabatu hojii faana ta'an benefit faana kan wal qabatu taxabilidha jedhee proclamation mootummaa kan inni kaa'u hundi isaa maal jenna jechuudha taxabilii jedhama jechuudha. Isa kana irratti kamtu taxabilidha kamtu nan taxabilidha kan jedhu akka fakkeenyaatti wantoota muraasa isinii kaa'eera. Bal'inaan garuu bara 2025 bara darbe kana keessa jechuudha. Proclamation yookiin labsiin Itoophiyaa dhimma galiitti wal qabatu haaromsee baaseera. Amma yeroo darbanii isaan dura wanni ati argattu tokko yookaan transportationii tokko yookiin wanti ta'e tokko yoo haganaa ol ta'e taxabiliidha yoo haganaa gadi ta'e nan taxabiliidha jedheetu yookiin immoo taaksiin irraa citu jedhee ka'a. Hamma garuu definitely intini isaa haaresseera. So isa kana maal irraa argattu dhattanii buufattanii PDF dhaan yookiin waan ta'een yoo barbaachisaa ta'e immoo telegiraamii korra siniin ka'a abbaan barbaadan nagaafachuu dandeessu keessan siniin erga proclamation mootummaa irratti bal'inaan yoo ilaaltan caalaatti isinii gala waan ta'eef isa kana achirraa adda baafachuu dandeessu. Maaliif fuula gara fuula 97 qaba waan ta'eef amma kan hunda ibsuun asirratti ni ulfaata waan ta'eef jechuudha. Egaa taxabilii kan ta'an maal fa'i jedha asirratti akka fakkeenyaatti.
house allowance fakkeenyaaf kiraa manaatiif si kaffalama transport allowance transportationiidhaaf yeroo baay'ee dabalataan kaffaluu danda'a dhaabbanni tokko jechuudha position allowance durgoo teessoo namni kan jennu tokko hin jirtu kan barcumaa jechuudha alaqoota yookaan itti gaafatamtoota waajjiraatiif overtime sila overtime isinitti mira bonus commission incentive warreen kuni taxabiliidha jechuudha kun hundi employment income keessatti galuu danda'u non taxable kan ta'anu maal fa'i non taxable jechuun galii taaksii hin kaffalchiisne fakkeenyaaf akka Itoophiyaatti pension contribution murtaa'aadha hin kaffalchiisu pardemiin hojii mootummaa pardemii jechuun durgoo ishee nuti jennu ishee 62 namuu maashiin ture waajjira mootummaa keessa yeroon ture na yaadadhaa amma garuu irraan fadheera natti fakkaata 62 chart of accounting ishee ID ishee 6231 6231 6232 turte durgoon 31 dha transportation ishee immoo yoo risiitii qabatte 32 dha ishiin sun pardemii jedhamti jechuudha kun maayini non taxable dha inni bira medical reimbursement seeraan si eeyyamame waan ta'eef kunis hin qabu taaksii diplomatic income tokkos akkas compensation miidhaa fakkeenyaaf sababa miidhamteef sababa injured taateef sababa waan tokko taateef jecha akka kaasaatti mootummaan kan si kaffalu kun maayini non taxable dha jechuudha egaa dhaggeeffattootaaf kabajamoo pension payroll keessatti qabxii jaaffaratti akka Itoophiyaatti pensioniin gosa lamatu jira employee pension fi employer pension dha employee jechuun hojjetaadha employer immoo hojjechiisaadha yookaan waajjiraadha employee pension waan inni argatu basic isaarraa percentii 7 irraa hir'ata waajjirri sun immoo mataadhuma isaatiin ofii isaatii baajata bajjatee percentii 11 maal godha ofii isaatiif sii kaffala yookaan immoo siif itti dabalee percentaa 18 pension akka jedhutti ittiif irra sii godha jechuudha kanaafuu kan employee pension meeqa jechuudha percentii 7 jechuudha 11 immoo kan waajjirri sii kaa'udha mee formulaa salaalla employee pension jechuun basic salary times 7% employer pension immoo basic salary times 11% jechuudha taxable Itoophiyaa taxable akka Itoophiyaatti 2025 sila siniin jedheera amendment ta'e yookaan immoo haaraa jechuudha amendment jechuudha seerri haaraa kunis maal himsa monthly salary irratti jedha mindaa haaraa reetti mindaa haaraatiin 0 dha kaasee hanga 2000tti agamidha kan irraa kalkuleet ta'u 0 dha hanga birrii 2000 humtuu hin jiru jechuudha 2000 tokko hanga 2000tti 15% 4000 tokko hanga 1700tti 20 7 tokko hanga 10tti 25 10 tokko hanga 14tti 30 above it 14 olitti immoo percentii 35 kalkuleet dha deductioniin garuu ni jira deductioniin kun ni jiraata isa sababa maaliitiif jiraate yoo jiraachuu baate hoo utuma hin jiraatin yoo akkamitti hojjenna isa jedhu sirriitti bal'inaan isiniifan kaasa isatti deebi'aa jechuudha ammaaf garuu formulaan dhaabbataan isa kanadha payroll hojjechuudhaaf tartiiba lama qabnaa tartiiba qabnaa tokko gross salary barbaadda jalqabatte jechuudha fakkeenyaaf basic salary namicha tokko birrii 12,000 yoo ta'u position allowance isaa immoo allowance tan sirra gaaratti isin kaasee keessaa tokko isaa ta'uu danda'a ajennu transportation allowance 2,000 dha position allowance isaa 1,000 jenneerra kanaaf grossii gaafa baastu 12,000 basic isaa ida'uu transportation ida'uu position allowance walitti meeqa dhufe 15,000 dhufe gaaf sana pensionii shallagda pensionii kamirraa shallagda jechuudha grossii isa 15,000 walii galarraa toon ta'in ishii kamirraa basic irraa shallagda jechuudha so 12,000 isu percentiin 7 meeqa dhufe 840 dhufa jechuudha dabalatee achirraan immoo qabxii lammataa irratti taaksiin isaa hoo taxable income immoo walqixee gross minus gross salary minus employee pension ishee marganne kana jechuun maayini pensionii qofarraa baasta malee warra kaan hundumti isaaniiyyuu taxable dha jechuudha you know isaan kun hundi isaaniiyyuu taxable dha jechuudha gabaabaadhumatti gaafas maal goota gross salary yookaan isa 15,000 hir'isu 7% ishee margatte the result ni 870 meeqa dhufa jechuudha almost naannoo 14,000 fi meeqa dhufa jechuudha okay hir'isa yoin excel keessa galina sarakkoon qabu okay sorry meeqa dhufa is equal to 15,000 hir'isu 8 fi 40 11,000 is equal to 15,000 hir'isu 8 fi 40 14,100 fi 60 dhufa jechuudha. Kana egaa 14,160 sana
14,160. Kun maalidha? Taksabiliidha kun. Yookiin immoo warra taaksiin irraa citu jechuudha. Hamma kanarraa cita. Sinii galee hamma kanarraa cita taaksiin jechuudha. Egaa qabxii itti aanu irratti hoo employment taaksii shallageedha. Employment taaksii kun as kaayira akkasumaan dhamaa oole malee. 14,160 jechuun gaa biraakeettii keessatti eessatti haammatama gubbaa sanatti. 14,000 olitti parsentii meeqa jenne irra sila yaadattoo ta'e parsentii 35 jenne miti. Kanaaf amma maal goota 14,160 sana parsentii 35tiin baay'istee didaakshinii inni qabu yoo foormulaa bifa gabaabaatiin ta'e didaakshinii isaa irraa hir'ista. Yoommoo caccabseen hojjedha jette immoo guutummaa isaa caccabsitee hojjetta. Maa inni caccabsanii hojjechuu fi foormulaa gabaabaan shortkatiin hojjechuun sirriitti na hubadhaa. Sababa maaliitiif barbaachise foormulaan? Sababa caccabsanii hojjechuun baay'inaan waan yeroo fudhatuuf. Innis meetodii lamaga caccabsanii hojjechuu kaan immoo laayir meetod. Biraakkeettiidhaan shallaguu yookiin immoo progressiivili kan ta'e jechuudha. Isa caccabee hojjetamu kana. Inni kunis maal jedhama? Laayir jedhama yookiin immoo addaan kukkutanii hojjechuu baqqaanaan hojjechuu. Mee haa ilaallusa. 14,116 eessatti argama? Tokkoffaa 0 keessa jira. Maaliif 14,000 keessa hamma 2,000tti 0dha. 2,001 kaasee hanga 4,000tti jiru qubaatti qabanna. Parsentii 15 baay'ata miti meeqa dhufe? 300 dhufe. Amma 4,000 keessaa baasneera 14,000 keessa naannoo 10,160 taaf. Achi immoo ammas immoo 4,001 hanga 7,000tti 3,000 keessaa fudhanna. Innoo meeqa? Parsentii 20. Gaafa parsentii 20 baay'isu meeqa dhufe? 600 dhufe. Achi booddee 7,001 hanga 10,000tti parsentii 25 meeqa dhufe? 750. Achi booddee 1,000 fi 1 hanga 14,000tti meeqa? Parsentii 30. Meeqa arganne? 1,200. Amma 14,000 geenye irra laa. Meeqa tafe? 160 bichaa qabda miti asii. 160 qofa tafe asitti. Ishii 160 maal goona? 14,000 irra jirti waan ta'eef isaa olii waan ta'eef parsentii 35 baay'isna dhufne. Meeqa taati? 56 taati. So kana hunda ishii toora gamanaarra warra jirtu kana 300 0 as 0dha waan ta'eef hin dhiise 300 600 750 256 gaafa idaanu tootaaliin isaa meeqa dhufa beektu? Kunoo asitti gaafa idaanu tootaaliin isaa meeqa dhufa? 2,906 dhufa. Inni kun maal? Taaksii. Without deduction. Amma didaakshinii goone hin goone. Didaakshinii mootummaan irraa murteessu jechuun fakkeenyaaf parsentaa 35 baay'isitii naannoo 2,000 fi wayii irraa hir'isi jedhee kan inni kaa'u sana immoo mee isaan immoo haa ilaallu. Egaa tooftaan inni kun maal inni meetodiin inni kun maal jedhama jenne irraa sitti laayir meetodii jedhama. Bii irratti immoo dhaqnee ilaalla. Bii didaakshin meetodii. Didaakshin meetodii keessatti immoo akkaawuntingii keessatti baay'inaan kan itti fayyadamnu formulaan gabaabaan tokko employment taaksii. Employment taaksiin walqixa taksabiliin kaamii yookiin immoo waan taaksiin irraa citu sana walitti ida'anee reettii taaksiin kaa'e 35% dhamoo 20% dhamoo isa jedhu sana erga waliin baay'isnee booda didaakshinii mootummaan murteesse sanarraa hir'isnaadha. Fakkeenyaaf fudhanna. Taaksii reettiin parsenteej biraakkeettii sanadha. Didaakshinii immoo hir'ifamaa mootummaan dursee murteessedha inni irraa. Mee hir'ifamaan kun maaliif barbaachiseedha? Progressive taaksii akka sirnaan hojjetuu fi dabil taaksiteeshiniin akka hin uumamneef qixxeessa gaaraa sama laayirii meetodiidhaan jiru sana akka ta'uuf dabilii akka hin taaneef dogongorra akka hin uumamneef. Mee hir'ifamaan gosa didaakshinii akkamitti kaa'e mootummaan? Yoo 0 hanga 2,000 ta'ee jedha 0% godhii 0 dhuma hir'iseera 0dha waan ta'eef 0 dha. 2,001 hanga 4,000 kan jiru immoo 15% godhiiti isa riizaaltii argattirraa 300 hir'isii jedha. 4,001 ka'e immoo 20% akkas jedheeti hundumti isaa mataa isaatiin qabaateetu egaa mindaan namichaa silaa taksabil kan ta'e 14,160 jennee irra shinaa qabadhaa. Meeqa keessatti kufa? Parsentii 35 keessatti kufa. Hir'ifamaan isaa meeqa? 2,000 fi 50. Kanaaf dhufneetu gabaabumatti maal jennaa? Namni taksabil namichi suni taksabil inkaamiinsaa 14,160 jennee irraa 35 baay'isna gaa. Maaliif? 35% keessatti kufa waan ta'eef 14,000 ol waan ta'eef. Hir'ifamaan isaa 12,050 shii kana. Shii iddoo kana jirtu kana jechuudha. Shii iddoo kana jirtu. 2,050 gaafa irraa hir'isnu meeqa ta'e? 2,900 fi 6 ta'e jechuudha. Kun 2,960 wal qixa
isa gara faana nu dhufe moo dhufne kitte kuno 2,960 wal qixxu dhufe jechuudha. Sinii galee dhaggeeffattoota ko sinii gala sirriitti irra deddeebitanii yoo ilaaltan sirriitti ni hubattu jechuudha. Kanaaf viidiyoo koo dhadhaabaa yookaan qubarra keessanii intini jechaan masii hubatamu iddoo gaaffii isinitti ta'ettis moo na gaafachuu dandeessu. Hubadhu dhagaa. Hubadhu. Laayir meetedii fi didaakshin meetediin garaagarummaan isaanii tokko laayir meetediin biraakettiidhaan caccabsitee shallaguudha. Didaakshin meetediin immoo akkaawuntiin keessatti foormulaa qofa galchite yoon immoo didaakshinii irraa hir'istee fayyadamudha. Garuu aansarii wal fakkaataa kennu jechuudha. 13ffaa payroll formulaa hundasaa asini kaa'eera. Akka formulaatti yoo barbaadan gross salariin basic salary plus allowance plus bonus plus overtime whatever warra biraa ta'uu danda'a jechuudha. Dabalataan warra income dabalataa. Ida'u kun maal jedhama? Gross salary jedhama. Employee pension jechuun immoo basic salary baay'isuu 7%. Taxable income jechuun immoo gross salary minus employee pension. Pension qofa irraa hir'iste warri kaan hundi isaanii warri taxable ta'an gaafantanii ta'an taxable income ta'uu jechuudha. Qixa gross salary isaan kun. Net pay immoo gross irraa tax minus pension minus other deduction. Odhaa rafaffaa. Payroll keessatti hir'ifamoonni yookiin deductiononni biroo ni jiraatu jenneerra. Sila gaaratti isinii tuqeera. Dhaabbileen tokko lo'aan deduction qabu. Fakkeenyaaf baankii irraa liqeeffatee ji'a ji'aan kan ofirraa kaffalu hojjetan. Cost share tamaariin yookiin baratan yuunivarsiitii dhaabee tokko amma ofirraa fixutti maaliif gatii waxii nyaate jechuudha. Court orderii qallaba daa'imaa isiniin jedhee dandammaati. Yookiin immoo waan biraa danda'uudhaan murtee addaa kan biraa ta'uu danda'a. Idaa ofirraa qabu manni murtiitti murteessee ta'uu danda'a. Inshuraansii ofirraa kaffalu ta'uu danda'a. Seevingii qusannaa ta'uu danda'a. Kun hundumti isaa maal jedhama? Deductionii payroll irraa hir'atudha jechuudha. Egaa 15ffaa irratti accounting entry isaa maali? Akkamitti galmeeffannadha. Salary expense totaaliin isaa qarshii 15,000 jenneera grossiin namichaa. Gaafa entry isaa galmeessinu yookaan transaction isaa sirriitti journal goonee galmeessinu employee pensionii yookiin immoo ID mataa isaa qabaachuu danda'a. ID cha keenye meeqa arganne employee pensionii 7% sun 840. Employment taxabiliin meeqa ta'e 2,206. Callaan kan harka namichaa qabu meeqadha? 11,250. Kun ida'amni kun wal qixxe meeqa jechuudha? Ida'ama kanaan fa'aa jechuudha. So debit party fi credit party wal qixa ta'anii jechuudha. 16ffaa payroll keessatti waan hedduu namoonni baay'een dogoggoran. Tokko pensioniin giroosii hundarraa shallagu kun sirrii miti. Basic salary irraa qofa shallagamaa. Biiratti allowaansii hundanaan taxabilii jechuun dogoggoraadha. Allowaansii hedduun taxabiliidha. All employment benefits are taxable unless specially exempted jechuun maal jechuudha? Exempted jechuun galiin durgoo ji'aa kan ati hojii mootummaa irraa argatte hundi isaa taxabiliidha. Garuu yeroo seerri addatti bilisa godhee kaa'u jira. Fakkeenyaaf addatti qabee kun taaksiin irraa cituu hin qabu jedhee seerarra kaa'eera taanaan isaan kun exempted jedhamu jechuudha. Kanaafuu hojii herreegaa fi kaffaltii allowaansii keessatti akkaawuntaantonni yookiin hojjettoonni herreegaa kan qulqulleeffachuu qabnu maal maalidha? Tokko seerri exempt jedhe hin jiraa jettee gaafachuu qabda hojjetaan gaafa fidatu. Maaliif narraan cituu jedhee fokkora dhufe. Ana narraan cituu kun narraan irrattu naam jedhee hojjetaan gaafa gamee nan taksabilii ta'uu isaatiif ragaa dabalataa dookimentii qabdaa. Nan qaba yoo jedhe ishoo hin qabu immoo quruxu irraa gootee kuttaa jechuudha. Lama supporting documentii isaa business purpose dha moo personal benefit dha. Hojiidhaaf deeme moo bu'aa dhuunfaa isaati yookiin immoo isa dhuunfaa isaa faana wal qabata. Limit selling keessa jira. Limit selling jechuun yoo ammanaa ol ta'e taksabiliidha yoo ammanaa gadi ta'e hin taksabiliidha kan jedhu sana keessa jira moo hin jiru kan jedhu ilaalta. Lammaffaa nagahee yoo qabaate fakkeenyaaf moobaayilii allowaansii qabaate biiliin kutaaf miti teleen kana yoo qabaate dura achumattuu taaksii kuteera waan ta'eef dabalataan taaksiin irra deebamee irraan citu. Isa kana sirriitti bal'aa. Yoo qarshii fixed ta'e ji'a jaan argata ta'e garuu irraa cita. Isinii galee gatiin hundi bilbilaa yookiin gatiin intarneetii qarshiidha fudhata taanaan irraa cita. 17ffaa peeroolii seera biyyaa irratti hundaa'a peerooliin. Peeroolii biyya Itoophiyaa keessa immoo ilaallee income tax proclamationiin nambarii lakkoofsa
1395 muraa 2025 irratti bal'ina kaa'eera. Dhaqaatii menshiniin sin godha kana ilaala. Pension proclamation illee labsiin illee achirra labsiin sooramaan illee achirra jira jechuudha. Itoophiyaa ministry of revenue irratti hundaa'a. Payroolii gaafa ilaaltu gabaabaadhumatti payroolii gaafa hojjettu yookiin gaafa ilaallattu tartiiba isaan tokkoffaa gross salary barbaadda achi pension hir'ista achi taxable income argatta achi taxable isaa moota nan taxable ta'uu isaa ilaalta san booddee formulaa taxable income times rate minus deduction jedhu fayyadamta neetti kee shallagdee kaawwatta dhumarratti net paying gross salary minus employment tax minus pension minus as deduction ta'uu isaa mirkaneeffattee quc goote keessaa jechuudha. Mee fakkeenyaaf basic salary namicha tokko 12,000 inni irraa allowansiin 3,000dha. Gross salary isaa 15,000 jennee irraa. Pensioniin ishee 840 si yaadachiisuudhumaaf isa gaara. Taxabiliin isaa 14,160. Braakettiin ishee 35% keessa gala. Hirrifaman isaa 2,250 inni irraa. Meeqa dhufeen 2,906 employment tax yoo ta'u net paying immoo maal ta'a jechuudha 15,000 irraa. Pensionii hir'istee tax hir'istee 11,254 harka namichaa gahaa jechuudha. Sanada gaaffii payroolii irraa maal qulqulleeffachuu qabna? Kun qabxii ijoo sirriitti na dhaggeeffattanidha. Master data employee qulqulleessu. Kun payroolii hundaaf wantoota bu'uuraa nu ilaaluu qabnudha. Maalidha isaanis? Tokkoffaa maqaa guutuu namichaa maqaa guutuu isaa maqaa kayyootti. Inni biraa ID qabaachuusa ID'n isaa sirriidha namichi kun. Maaliifi nama tokkorraa nama bira caalaarraa hir'isuutoo qabdu hir'ifamaa ofirraa qaba yoo ta'e yookiin immoo dabalataaf wanta dabaltuuf jira yoo ta'e irratti galmeessuu gaafa qabdu badhaasa irratti idaa tokkaan irraa hir'iste yoo ta'e kun dogongora hojii herreegaati. Sababa isa kanaa maal gochuu qabdati jechuudha ID isaa qulqulleeffachuu. Tiin nambarii isaa ilaaluu amma yeroo ammaa kana namni hundumtuu income taxiin isaa yookiin immoo taksiin gibirni kaffalu tokkoon ID namatti galmaa jira waan ta'eef isa sirriitti ilaaluu. Positionii sirrii fakkeenyaaf senior accountant ta'eetoo jiru itti bakka itti gaafatamaatiin dhufe yoo ta'e yookiin immoo bakka positionii isaatiin ala yoo intini ta'e positionii kanarratti meeqa nyaachuu qaba meeqa tokko haamiif kan jedhu ilaalu. Departmentiin isaa sirriidha. Employment datein isaa fakkeenyaaf update ta'uu qaba. Ji'uma bara darbee jedhee ammas fide yookaan ji'a fuulduraa fide yoo ta'e ilaaluu qabda. Baank akkaawuntii namicha lakkoofsi akkaawuntii baankii isaatii seenaan galmaa'e si galee akka wal jalan darbine akka godoloo hin taane yookaan dheeraa hin taane pension ID isaa jira contract salary isaa update ta'eera. Fakkeenyaaf amma yoo ilaaltan dhaabbileen tokko kontiraataan qacaruu ji'oota 3 yookaan ji'a 6tiin haaromsu tokkoon aareeffanne ta'ee jedhee fidee ati kaffalte itti gaafatamaan sedha ta'a jechuudha. Inni biraa salary scale increment yeroo tokko guddinni adda addaa ni uumama. Yeroo akka tasaa garaagarummaan mindaa jiraate promotionii ilaaluu annual increment isaa restructuring isaa ilaaluudha. Step increment yoo jiraate sirriitti qulqulleessuudha. Akkasumas immoo xalayaan humna namaarraa kana ibsu jiraachuusaa sirriitti xiyyeeffachuudha. Sababni payroolii keessatti salarii dogoggoruun baay'een kan uumamu HR letteriin update yeroo hin taanedha jechuun xalayaan update ta'ee hin dhufu. Yeroo baay'ee maan godhu beektaa copy paste godhu bakka isuma ji'a darbee jiran irra kaa'u hin qulqulleessan updating godhan waan dabalu dabalanii waan hir'isan kana sirriitti ilaalu. Attendaansii sirrii ta'uusaa ilaalu. Present days guyyoota hojjete guyyoota hafe boqonnaa waggaa annual leave qabu dhukkubsatee kan hafe maternary leave overtime weekend work kana sirriitti ilaaluudha. Attendance payroolii wal hin simne jechuun maal jechuudha? Overpayment yookaan under payment waan dhufuuf isa kana sirriitti qulqulleessuudha. Allowance qulqulleessu. Allowance hundi taxabiliidha moo non taxabilii akka ta'e adda baasi. Allowance inni fidatee dhufe jechuudha. Warreen allowance garatti sinitti payroolii firan deebi'u. Nambira loan fi hazard reduction qabachuu liqa adda addaa cost sharing insurance saving maal kana qabachuus adda baasu pension isaa qulqulleessu tax recalculation jechuun yeroo tokko fakkeenyaa fi back payment jiraachuu danda'a bonus annual payment guddinni waggaa jiraachuu danda'a so isa kana wal bukkee qabdee ilaaluudha. Kun yeroo jiraatu sirreessuun hin qabama jechuudha. Fakkeenyaaf garaagarummaa jira tanan old taxi new taxi wal bukkee qabdee ilaalte additional taxi taxable income kana qulqulleeffachuu qabda. Payroll sheet validation payroll sheet keessatti formulaan cheekii gootaa duplicated employee fakkeenyaaf yoo jiraate namichi tokkichi alama siyaasa yoo galmaa irratti baasta negative amount isaa ilaalta mis salary ilaali incentive adda addaa inactive employee jechuun hojjetaan tokko gadhiisee yoo ta'e waajjira sana kan dhaabbata sana callistee makaffalta akkaawuntii isaa irratti taanaan namichi nyaata kan tufusidha jechuudha. Salgaffarratti net pay verification isaa ilaali gross minus deduction is equal to net ta'uusaadha.
difference yoo qabaate investigate yookiin qoradhuudha. Bank transfer sheet bank sleep yookaan device baankii fi shiitii ittiin dabarsite ilaalu employment maqaa account number bank name net payment amount isaa kana accounting tokko dogoggoruu salary nama bira dhaqa waan ta'eef kana ilaaledha. Tax schedule ati baafachuu qabdu implementing kan tax pension withholding dha wantoota kana fi schedule baasii jechuudha yookaan immoo ji'a tokko keessatti amma man sassaabee amma man dhangalaasaa amma man report godha kan jiru isa kana akka hojjetaa herrega tokkotti baasuu qabda. Supporting document payroll tokkoof attendance shi kan sirriitti ilaali HR letter promotion letter overtime approval leave form loan agreement salary increment approval kun hundumtuu maal ta'uu qaba mirkanaa'uu qaba qaama mirkanaa'u approve ta'uu qaba callisamee maguuramee dhufu humni namaa mirkaneessu financing manager yookaan itti gaafatamaan sektara waajjira sanaa direct dhaabbata irratti hundaa'aa waan ta'eef kun mirkanaa'uu qaba. Reconciliation yookiin araarsuu qabda wal bukkee qabdee jechuudha. Maal payroll general ledger keefana tax payable tax declaration ifana pension payable pension report ifana bank transfer payroll net pay ifana wal bukkee qabdee ilaaltuu qabda. Checklist payroll professional before payment jalqabaaf dura dhama wantoota ilaaltu checklist kanatti godhu. Jalqabatuun kaffaliin employee update ta'e attendance isaa tax check pension allowance deduction formula validation approval ilaalta. After payment edda kaffalte booddee back confirmation goota payslip isaa fudhatta tax filing goota file goota pension isaas isaa reconcile goota. Kudha jaffa xiyyeeffannoon auditara baay'inaan kan ilaalu host employee ilaala unsupported advance ilaala wrong tax pension error unauthorized increment fi kan immoo jechuun fakkeenyaaf guddinaan qabaadhee namichi tokko ta'u mirkana yoo fedhate jechuudha duplicate payment maqaa namoota daddabalamee kaffalamuuf ilaala. Kana sirriitti taaksii akkan dogoggorree rakkoon odiitti akkan uumamne hojjetaan irraa hidhate yookaan seeraan alatti dabalee komii akkan finne mootummaan akkas hin adamne seeraan qulqulleessi hojjedhu. Egaa yeroo payroll hojjettu wantoota armaan olii hunda isaa qulqulleessuu qabda jedha. Barnoonni keenya har'aa kana fakkaata. Kutaatti aanutti akkamitti payroll back payment qaba fakkeenyaaf jechuun ajennu yeroo tokko baranuma olaalla nama mindaan hojjetaa dabalee ture. Ji'a 5 ji'a booddee garuu kan kaffala. Duubatti deebii kaffalisiin jedha. Waan amma ammaatti nyaachaa turee fi deebitee immoo garaagarummaa isaa back payment gaafa gootu akkamitti garaagarummaa taaksii yookiin immoo gibiraa mindaa moofaa fi mindaa haaraa gidduu jiru baasta akkamitti walirraa hidhista pensionii isaa maal goota kan jedhuu fi yoo fedha keessan ta'e yookiin immoo yaanni nama baay'ee barbaachuu nama baay'ee yoo koomentii irratti ibsattanii Excel irratti akkamitti formulaa Excel irratti galchannee jalqaba lafaa kaane jechuudha. Salphaatti mindaa keenya ji'a ji'aan hojjechuu dandeenya kan jedhu. Sorry. Isinii qabadheen dhufa. Oolmaa gaarii isinii haa ta'u. Sinuu beektu gaa maal hojiin isinitti maree waan gochuu qabdan. Like, follow, share, duet, repost, copy link jajjabinni keessan hojjenna dhabatu oolmaa gaarii isinii haa ta'u. Bye bye.